أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليان خين يارانتنا ونبرنو أكاتا عربي فايتين بريسا. Namni tokko qubee afaan Arabaa alif irraa hanga yaatti beekee maquma keetuu barreessi yoo jenneen qubee san osoo walitti hin maxxansine takka takkatti wal cinaa kaaya. Maaliif jennee yoo gaafanne takka madarasaan baranne nuun jaa, takka ammoo darasummaa deemee amata meeqan baranne akka waan karaa lamaan kanaan qofa namni tokko barreessuu danda'utti fakkaata. Akkasuma warra madarasaa baratellee yoo taate ifii barreessuu ni beekanii mee yeroo gabaabduu takka keessatti akkaan itti barreessuu danda'u nagarsiisi yoo jenneen irra hedduu keenya nutti ulfaata jechuudha. Ifii barreessuu ni dandeenya, barreessineetuma kana gagguutii jennee nama agarsiisuu ta'a. Saniifuu yeroo gabaabduu keessatti seera takka lama sirriitti yoonii fi beeknu taate guyyaa takka keessatti ifitti amantummaadhaan qubee afaan Arabaa fayyadamnee jechoota barreeffama barreessuu dandeenya jechuudha inshaallah rabbii firaan taate. Qubeen afaan Arabaa akkuma beekamutti 28. Isaanis alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, راء، زاي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، هاء، واو، ياء. bakka kanatti lamalii fi hamzaan hin jiran. Maaliif jennaan alif hamzaa jechuun alifiin takkaan hin jiran. Lamaliifoo yoo jennee lamaliifis laam fi alif hoggaa walitti hidhamanii lamaliif jaaman malee qubeen lamaliif jaamtee qubeen if dandeessu hin jirtuun hin jiran. Saniifuu hoggaanii fi dabarru qubeen afaan Arabaa bakka irratti hundaa'uudhaan boca yookaan sheepii adda addaa afur qabaachuu danda'a. Bakka irratti hundaa'uudhaan gisee jennu bakka qubeen san itti dhufte jechuudha. Qubeen san bakka itti dhufte. Takkaffaa yeroo qobatti barreeffamu. Qubeen san yeroo qobatti barreeffamtu gisee jennu gama mirgaatii fi bitaan wanni takka osoo itti maxxanfamne hoggaa qobaa isii teessu jechuudha. Lammaffaa immoo yeroo fuulduratti barreeffamu. Jechi takka gisee eegaluu deemu qubeen dura dhuftu san bocni isii maal fakkaataa kaja'u. Boca addaati qabaa jechuudha fuula duraa sanii. Sadaffaan immoo yeroo walakkatti barreeffamu. Walakkaa gisee jennu jechi takka gaa qubeedhaan eegalee qubeedhaan dhuma wanni qubee duraatii fi macarrashaa kadhumaa jidduu jiru hundinuu walakkaa jaamee yaamamaa jechuudha. Qubee takka lama sanii ol illee yoo ta'e. Karaa dhumaatii fi afuraffaan yeroo dhumarratti barreeffamu boca if danda'e qaba jechuudha. Saniifuu maali asitti qubeen afaan Arabaa bakka irratti hundaa'uudhaan gisee jennu bakka inni itti dhufu san. Qobatti immoo fuula duratti immoo walakkatti immoo dhumarratti dhufa jechuudhaani boca bootaas bakka saniin malu filannee fayyadamna jechuudha. Akkuma bakka afuran sanii baasnetti gabateedhaan giseenii fi keenyu bakkaa fi boca qubeelee afaan Arabaa. Bakkaa fi boca qubeelee afaan Arabaa jechuudha. Amma asitti hoggaaniif ilaallu tartee tanaan gaafa qofatti barreeffaman akkana fakkaatanii alif, ba hanga ilaa khaatti jira. Asiinis daal, zaal hanga ilaa shiinitti jira. Yeroonii fi fuula dura dhufan tartee tanaan gaafa qofa barreeffaman tartee tanaan jiran. Gaafa fuula dura dhufan immoo tartee tanaan jiranii. Gaafa walakka barreeffaman tartee tanaan jiranii.
gaafa dhumarra barreeffaman tartee tanaan jiran jechuudha. Akkasuma asittis duratti hoggaa barreeffaman, walakkatti hoggaa barreeffaman, dhumarratti hoggaa barreeffaman. Saniifuu nuti boca isaanii kana akkuma jiru qabannaa jechuudha. Irra guddaan qubeedhaa alif irraa hanga yaatti waan beeknu jecha hanguma fuula duraa san irraa muranii fayyadaman. Gaafa fuula dura walakkaa fi dhumarra dhufu, gaafa dhumarra dhufu kanuma gaafa kophaa sanii haaduma qofa gamanaan itti godhaniif. Amma asitti wanni lamaan nuti ilaallu takka bocni isaanii maal fakkaataa kaja'u walakkatti hoggaa dhufu kana, dhumarratti kana, hoggaa kophaa dhufu kana, hoggaanii fi dura dhufu kana. Kalammadaa immoo haada isaan qabaatan. Qubeen takka gaa fuula duratti gizee dhufu isa ka fuula duraa gama bitaatiin maxxanee dhufaa jennee yaadna. Gaafa walakkatti dhufe immoo gamaa gamanaanis qubeen waan jirtu jecha gama lachuutiinuu maxxanee dhufaa jennee yaadna. Haada gama lachuutiinuu ni qaba. Gaafa dhumarra dhufe immoo isaa achiin wanni takka illee hin maxxantu gama mirgaatiin immoo maxxanee dhufaa waan jennu jecha gama mirgaatiin haada ni qaba. Hundi isaanii immoo hin qabu. Kanarraa qubeen jaha gama bitaatiin hin qaban. Akkuma ilaallee agarrutti asitti jechuudha. Kana hoggaa fakkeenyaan ilaallu adda nu baha. Ilaa shiinitti deemnee jirra. Akkasumatti huna asitti saadirraa kaasee gaafa kophaa barreeffaman hanga ilaa qaafitti kaafirraa eegalee hanga ilaa yaatti akkanumatti gaafa kophaa barreeffaman gaafa dura dhufan gaafa walakka dhufan gaafa dhuma dhufan bocni isaanii kana fakkaata. Lamaliifii fi hamzaanis akkuma ilaaluuf nu mijaa'u jecha qubee 28 keessa illee jiraachuu baatan akkanatti ta'an jechuudha. Alif hamzaan yeroo afranuu yoo kophaa barreessinu taate akkanatti ta'a. Lamaliifis laam ida'uu alif lamaliif ta'a. Lamaliif gaafa kophaa barreeffamu akkana. Gaafa immoo qubeen biraa isa dura jiru itti maxxanee dhufu akkana fakkaata jechuudha. Yoo dhumarra dhufees akkana ta'a. Boca isaanii kana akkuma jirutti haffatna jechuudha. Fakkeenya akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu. Gabatee reefuun tana ilaalle san keessaat qubee takka takkaan baasuudhaan akkamitti itti fayyadamuu dandeenya kan jedhu. Amma fakkeenyaaf sajada kaja'u barreessi yoo isin jedhan siinii fi jiimii fi daal fayyadamte jechuudha. Isaan kana akkamitti waliin maxxansee barreessaa hoggaa jennu amma siin fakkeenyaaf fuula dura jira gabatee keenya keessa dheenee siin isaa fuula dura jiru fudhanne jechuudha. Siin isaa fuula dura jiru. Siin isaa fuula dura jiru hunu as jira. Siin isaa fuula dura jiru kana fakkaata. Siin isaa fuula dura jiru kana fakkaata fidnee as kaayyannaa jechuudha. Qattiyaanu jiimii hoggaa fuula dura jiru walakkaa jira ammoo jiim hoggaa walakkaa jiru kana fakkaata fuunee geeffanna. Daal dhumarra jira daal hoggaa dhumarra jiru fi hoggaa walakkaa jiru kana fakkaata kana fuunee geeffanna. As jira. Amma eega boca isaanii kasirrii fidannee booda maal goona walitti maxxansina jechuudha. Amma walitti maxxansuudhaaf haada isaanii kana laaluu qabna. Haadni isaanii siin gama bitaatiin ni qaba ni maxxanaa jechuudha. Jiimis gama mirgaatiin ni qaba ni maxxanaa jechuudha. Haada isaanii lamaan kana walumaan tuqu jechuudha wanni biraa takka illee hin jiru. Warra gama lamaan irraa yoo haada tokko hin qabaanne qubeen san achitti adda cite walitti hin hidhaman. Amma jiimii fi daal jiimis gama bitaatiin ni qaba daalis gama mirgaatiin ni qaba saniifuu haada isaanii lamaan waliin tuqu jechuudha. Hoggaanii fi kana gabaabsinee haada isaanii walitti gabaabsinee finnu kana ta'a jechuudha. Sajada. Qattiyaanitti hoggaa dabaruu saadii jira alifii jira miimii jira. Saad amma fuula dura gizee jiru saad gizee fuula dura jiru kana fakkaata ni geeffanna. As alif hoggaanii fi walakkaa jiru kana fakkaata hoggaa walakkaa fi dhumarra jirus akkuma jiru geeffanna.
as. Miimis waa dhumarra jira. Miim hoggaa dhumarra jiru kana fakkaata. Akkasuma fuunee geeffanna. Amma walitti ida'u. Walitti ida'uu gisee walii idaanu amma saad gama bitaatiin ni maxxana. Aliifis ni maxxana. Saniifuu haada isaanii lamaan waliin xu'inaa jechuu barreessuu jechuun akkana. Akkuma jirutti. Hoggaa gabaabsinee finnu hunoo. Hoggaanii fi waliin dhiyeessinee haada dheeraa sanirraa gabaabsinu akkana ta'a. Amma aliifii fi miim aliif asiin hin maxxanu. Miim immoo ni qaba. Saniifuu maal ta'a jechuudha? Asitti nurra adda citee jechuudha. Asitti adda citee ganaa. Hoggaa asitti adda cite maal goona? Miimarra qubee fuula duraa jaamtee yaamamti. Silaa qubeen biraa gama bitaa kanaan jiraate qubee fuula duraa jaamtee yaamamti. Amma eega gamanaanis hin qabne jecha asiinis irraa adda cite qubee gaafa kophaa jirtuu san fidannaa jechuudha. Qubeen miim gaafa kophaa jirtu kana gama lachuutiinuu ittiin maxxanne. Gamanaan aliifiitu dhorke aliifiitu akka maxxanne godhe gamanaan immoo qubeen hin jirtu ta biraa. Saniifuu ta gaafa kophaa jirtuu san fidanna ta gaafa kophaa jirtuu tanaa jechuudha. Raka'aa kajoos raa jira, kaafii jira, ayini jira. Raan gaafa fuula dura jiru maal fakkaata kan yoo asirraa fudhanna. Raan gaafa kophaa jiruu fi gaafa fuula dura jiru kana fakkaata. Raan gaafa fuula dura jiru kana fakkaata ni geeffanna. Kaafis gaafa walakkaa jiru kana fakkaata ni geeffanna. Ayinis gaafa dhumarra jiru ayin gaafa dhumarra jiru kana fakkaata ni geeffanna. Amma walii idaane jechuudha. Hoggaa walii idaanu raan gama bitaatiin hin qabu. Kaafni qaba. Saniifuu asitti nurraa adda cite jechuudha. Eega tokkoon qabaanne asitti adda cite. Ganaa maali? Kaaf qubee fuula duraa taatee haati. Kaaf qubee fuula duraa jechuun isa kana. Gama mirgaatiin haada irraa murree finna jechuudha. Haada irraa murree akkana fakkaatu finna. San booda ayiniitu asiin jira. Isaan lamaan kana akkasii walii hina. Raan qobatti haftii jechuudha. Hoggaanii fi gabaabsinee katabnu akkana fakkaata. Akeekkachiisni jiru maali? Hoggaanii fi barnoota kana gabaabsinee finnu maal jenna? Qubeen jaha gama bitaatiin qubee biraatitti maxxananii hin barreeffamanii jechuudha. Qubee 28 jenne keessaa qubeen jaha gama bitaatiin hin maxxanan. Fakkeenyaaf tokkoffaan aliifii, lamaffaan daalii, sadaffaan zaalii, afuraffaan raadhaa, shanaffaan zaayii, jahaffaan waaw. Fakkeenyaaf waaw gamanaan barreeffamtee dhuftee haa jennu. San booda waaw eega fiddee booda asiin booda ittiin maxxantu. Asiin booda ittiin maxxantu maal goota malee qubee biraa katabuu feetu san akkanuma fiddeeti keessa qubee fadhillee yoo ta'e. Qubeen jaan kun gama mirgaa jechuun gamana, gama bitaa jechuun gamana. Akkuma beekamutti egaa Arabiffaan mirgarraa gama bitaatitti barreessina. Mirgaan gamana. Saniifuu qubeen jahan kun gama bitaatiin hin fudhatan. Qubeen jahan kun nu qunname jechuun isaan booda qubeen biraa itti waan hin maxxanne jecha achirraa eegallaa jechuudha. Qubeen san takkaa qubee fuula duraa jaamee eegalama. Yoo isa booda qubeen biraan jiraanne immoo qubee kophaa jiru jaamee beekamaa jechuudha gaafa san. Qubee isaa kophaa jiru jennee fidanna. Qubeenii fi qubee jahan san yoonii fi laaluu barbaadde takkaffaan aliifa kun. Aliifni gaafa walakkaa jiruu fi dhumarra jirus gamanumaan qaba. Silaa gaafa walakkaa jiru akka tanneenitti gama bitaatiinis silaa qabaatee gama mirgaatiinis silaa qabaate. Yoo silaa akkana goone katabne gama lachuutiin nutti goone laam taha malee aliif hin ta'u jechuu ammaatitti. Laamuma akkasi dhufu. Unoo laamuma akkasi dhufu walakkatti gama lamaaniin qabaate. Saniifuu tokkoffaan aliifi lamaffaan daalii
sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, jahaffaan waaw jechuu. Warri gaafa walakkaa fi dhumarra jirus akkana dhufu. Warri kaan akka jiranitti gama lachuutiinuu ni qaban. Gama lachuutiinuu ni qaxxalaman jechuu nun dararu. Warri kaan akka jirutti bocuma isaanii qofa cheek irraa goona. Walakkaarra gaafa dhufan gama lachuutiinuu qaxxalamanii dhufan. Fakkeenya takka takka laaluudhaaf fakkeenyaaf kaaf nuu kannanii miim nuu kannanii alif nuu kannanii laam nuu kannanii waliin maxxansii barreessi yoo nuun jedhan seeruma san jala deemna jechuudha. Amma seera san mataa keessa beekuu waan qabne jecha kaaf gaafa fuula dura dhufee akkana fakkaata. Isaa haada gama bitaatiin qabu. Miim gaafa walakka dhufee gama lachuutiinuu ni qaba akkana fakkaata. Alif gaafa walakka dhufee akkana fakkaata. Laam gaafa dhumarra dhufee gama mirgaatiin qabaateeti akkana dhufa. Saniifuu amma isaan kana haaduma isaanii waliin xuyne jechuudha. Warra wal fudhatu. Warra hin fudhanne isaa kophaa jiru fiddaa jechuudha. Egaa asitti alifni dhaabbachiise kana isaa kophaa jiru fidda. Isaa kophaa jiru jechuun laam dhumarra waan jiru jecha gama bitaatiinis hin fudhatu akkana keessaa jechuudha. Gabaabdutti. Ati aanu fakkeenyaaf ghiin nuu kannanii, faa nuu kannanii, waa nuu kannanii, raayoo nuu kannan akkam goona. Ghiin gaafa fuula dura dhufu akkana fakkaata. Faan gaafa walakkatti dhufu akkana fakkaata. Waaw gaafa walakkatti dhufu akkana fakkaata. Raan gaafa walakkatti dhumarratti dhufu akkana fakkaata. Haaduma isaanii kana waliin tuqu jechuudha. Warra wal tuqa, warra waliin tuqne amma kunis asii citee jira. Raa isaa kophaa jiruu san finnaa jechuudha. Waan dhumarra jiru jecha. Akkasuma fakkeenya biraa yoonii fi yaa nuu kannanii, qaaf nuu kannanii, ammallee yaa nuu kannanii, nuun nuu kannan maal goona? Yaan gaafa fuula dura jiru akkana fakkaata. Qaaf gaafa walakkaa jiru akkana fakkaata. Yaan gaafa walakkaa jiru ammas akkana fakkaata. Nuun gaafa dhumarra jirtu akkana fakkaatti. Isaan kana hoggaanii fi waliin maxxansinee barreessinuu akkam ta'a? Yaa keenye qaaf itti aansinee waan waliin maxxanu jecha ammas yaadhaa wajjin waan waliin maxxanu jecha akkasumas deemna. Nuunillee waan itti maxxantu jecha har'a jara jahaan jenne san keessaa nun qunnamne jechuun warri nurraa adda muru jara jahaan san keessaa nun qunnamne. Saniifuu akkana katabnaa jechuudha. Haaluma kanaani warreen kaanis katabna. Fakkeenyaaf huwa jennee katabuu yoo fenne haan fakkeenyaaf haan guddaan jennu san gaafa kophaa dhuftu 0 taati, gaafa fuula dura dhuftu akkana taati, gaafa walakka dhuftu akkana taati, gaafa dhumarra dhuftu akkana taati. Haan guddoo nuti jennu san. Huwa jechuu yoo feete akkana jettee waawi wajjin akkana katabta. Lahum gizeetu lahum amma walakka dhufte jechuudha. Allah jettee katabuu yoo feete, Allah jettee katabuu yoo feete haan tun akkana asirra dhufti. Kana fakkaata. Akkanumatti egaa qubeelee biraatis itti fuftanii laaluu ni dandeessanii. Gabaabdutti egaa akkana barreessuu ni dandeenya jechuudha. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.